Gartee isa waan qaraatu si beekaa jettee ni jedha. Fixe waan injifatti yoo lafa tana fixe haasofne ilmi namaa deebii amma lafa kun jiru hoggaas duuba jalallaa qabnee irra deebinamu. Moo haasawa irratti fixadhe, moo waan injiru hin qabu, moo waan isaa bifadheetiin jira insha Allah Rabbi jedhe. Yoo gurra gartee gurra qalbii qabuun naa hojii jiraattan, gorsi keenya kaarraa wanni inni ilaallatu ilma namaa yoo karra dhufte beeyte kan deemtu akkas duraan banne ati duraadha, durarra argamte duruuf teessa. Gandi ati itti deemu deemtu tokko immoo ganda akhiraati, ganda Daarussalaam jedhanii namni nagaa bahu, nagaa keessa bahu, namni gartee itti azabamu tokko yaa'u teenya. Duba san wani najaa nama baasaa waan jennaan diin Islaam kana beekuudha, diin Islaam kana baratanii itti dalaguudha. Eegaa Rabbiin Islaama si godhe as. Islaamummaan tanuma gartee maqaalummaa tanatii miti. Islaamummaan taan Islaama jettee maqoo bishaanitti jiraachuu miti. Al-Islaamu tasliimillah, Rabbitti harka hiikannuudha. An tasliiman kaa nabi harkatta jechuudha. Islaamummaan tuni nagasii ta'uutti wajji. Islaamummaa maqaa sirricha osoo hin ta'in aslaamu salaam lillaahi, Rabbitti harka hiikkaniti. Rabbi jala butamte. Hojimaata dalagaa isiitiin waan isin silaa barbaadduun matuma galee islaama godhe jechuun kanuma maqaa jiraattee maqaa kanaan qoma dhiibdee deemuun namarraa barbaachisu. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ka Islaamaa, ka dhalaa, ka dhiiraa, ka xiqqaa, guddaa, ka shabaabaa, ka shamarranii. Mawduunni keenya kasoomana keessatti as baane namuu quba qabdan leeylii irraa kaafnee hamma taraawii irraa kaafnee maleeyliitti subii itti idaanee zuuriis itti idaanee wanni Sheekh Adam asii lallabaa oolu barnoota haa barannu, baradhaa. Anaa waan baratin, anaa xiqqasha waa dhagee, anaa jeeynummaa qabuun kaybii nu jedhanii as dhadhaaban. Maaliif? Waan baratte, waan dhageeffatte himuu wanni namarraa barbaadamu akka inni waan sanirraa dhagee qajeelfamee gartee sababa namaa ta'u. Ani amma sababuma isinii ta'uu, fakkeenya isinii ta'u insha Allah Rabbi jee. Maaliif jennaan har'aa ni beektan, takkaas dhaabbadhee hin beeku masgiida tajaajiluu malee immoo na jiraa eenyu jira sheekanii jira na jira. Dhaboo kana ta'e akkanaa sirraa eegamu guddatti amma booda ati nama guddaa ta'uu wajjin, nama maqaa qabu wajji ta'uu wajjin akka ta'uu qabdu diin Islaam kana baradhu. Nama kanaan jijjiirama sheekota eessatti teessuudha. Akkanaaf wanni jennee irraa nama beekatti hirkadhu jee guyyaa si dukkanooyte, guyyaa gartee dukkanni kana dhuftuu jira, guyyaa san ifa sii ta'an jechuun akka nama mana itti jiru kana jechuudha. Sheekotitti as hirkadha. Sheekotii waa gaafadha. Waa irraa baradha. Barnoota beekumsa hedduu keessa ciise jira. Akkasitti reefu waan takkaan jee wanni irraa gammadu maaltu jira seete? Islaamummaan tuni maqaa si gooti, ol si fuuti. Si akka yeroo wajjin daa'imummaa keetiin deemtus aboo kana daa'ima kanaatu warri jedhe akka gartee garaa jabaateetuma ilma intala xiqqaa kana diinii kanan ijaanii mucuma xiqqaa san ajaa'ibaan siif irraa gammadan abbaa dhale sanii. Anis bifuma saniin akkuma reefu jee alaa manaan qaba, hojiin qaba keessaa na oofee karaa isaa na fudhate. Dhiis wanni tun siin michootu, si karaan kun sirraan barbaachisu. Si achitti anuun jiraa fi warri kanaan jiru malee kana beekadhu. Kayyeetiin guyyaa tokko yaadni na seenee cinqame koo usduba deebi'eetiin bakka kanaatis godhe an nama biyya bulche diriiraa guddoo tan bulche. Nama ganda bulche, nama afushaan deeme, nama maqaa gaarii qaba addunyaa kana gubbatti, maasha Allah tabaarakallah. Ganda kasiiraa kana yoo dheeytan tolaan maal yoo jetteen kitaaba tokko irraa ni baafta. Mujallada lamallee ta'uu baatu mujallada tokko irraa ni baafta. Akkas wajjin ifin isaanii ifin qiyaase. Ganda kanaaf maal goote baay'ee kun masgiida kanaan tajaajilaa ture. Amma mootu maaltu si hafe ifumaa fi gaafa wallaahi billahi wa ta'ala. Aboo haramiin deemu qabaa kunoo Aliyyii kanaa fi Ramadaanii gaafa dhiyoo darsummaa kana akkamitti deemanii dhugaa deemanoo maaltu nama mudata. Dura kanaan irraa fudhadhe jechuudha. As deebiitiin Sheekh Albaa irraa walii bakka kanas. Muradhee beekadhu amma. Duuba eessaan deema jennaan, tokko takka sheeyni kunoo Harargee Lixaa kanaa si geessa naan jee, tokko takka Bahaa kanaa si geessa naan jee. Jidduma kanatti nama tokko yaadadhe. Sheekh Jundii Muhammad Jaarsoo jedhaniini, Sheekh Jundii tokko gaafa muhaadaraa asii godhu namni dhufe ni beektan. Asii du'aayii godhu fagoo nama ijaazaa du'aayii godhu qaba. Akkasitti du'aayii isaan yaadatee dafee silkii isaas baafadhee irratti obboleetni Jaarsoo jedhu. Dukaanan seene, moo kanaaf hin deema, bika na geessu siif beeka jeetu amma waree Kombolcha kunoo masgiida akkanaa akkanaa biraan dhaabbadha, kunoo beeksisa dukaan tokko akkana jiru biraan dhaabbadhaan jeen. Ajaa'ibeet ture. Amma sumarraa dhugaa kunoo masgiidni isin jiru akkanaa akkanaa, dukaanni an dura dhaabbatu kun akkanaa akkanaati. Darsa kiyya guurradheetiin jiru, gorsaa kiyyaa fi kitaaba dura mee bitadhee beekadhu. Walaa usula irraa kaasee amma riyaadaan namoonni irraa hafee jiru baadheetu deemuu hin danda'u. Hamaa tokko mee qar 50 kannee ganda biyyuu tokko na geessi jeen, akkasitti qar 50 na geesse. Allahu akbar. Akkasi laal, dhugaa Rabbi si tolchuu fedhe si tolchaamee. Atummaan if keessa deebi'i, if keessa gad deebi'i, waa barachuun qaba jee. Dhugaa wayin baradha jettee Rabbiin karaa san irra si kaaya. Akkasitti karaa irra si kaayu wajjin sii gurra qabu, sii anaa maqaa qabu wanta kana keessatti abalu na jettan. Dhugaan darasummaa tantii deemaaliyyaa namni kagandattuu hafuunsee of dhiiraa dhalaadha. Akkasitti nama baratu Rabbi sin haa godhu. Nama diin kanaaf bu'aa buusu Rabbi sin haa godhu. Akkasii dhugaa karaa isaa guutuu Rabbiin karaa si qajeelchu gurraa isin ni godha. Akkasitti duuba ajaa'iba dubbiin tun namatti taate. Ammallee bilbilee yoo ta'an, ammallee kun namaan irra dabalee jiru biyya sanirra. Akkasitti yoo dhuftaadhaa beekadhu bara waan biraan siyaanne du'aa ta'e yaanne waan du'aa godhuu beeka Rabbi sodaadhuti. Yaan du'aa godhuu beekamu. Akkana ta'uu keessa obboleessa kiyyaa Islaamaa, ilma kiyya, intala tiyya, obboleettii tiyya, karaa karaa isaa deebinu wanni guddoon dhaamsi guddoo وأقول قولي هذا وأستغفر إنه غفور رحيم وبر كريم. ونستعين ونستغفره، ومن شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اما بعد، رسول عليه الصلاة والسلام: ألا إن الجسد مضغة، فإذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ألا dhagaya, qaama namaa kana keessa foon muraa tokko jira. Yoo isiin sun tolte, qaamni namaa hundi tolte. Yoo isiin sun badde, qaamni namaa hundi bade. Alaa, isiin sun qalbiidha jedhe. Wanni nama haasa'u hundi, wanni namas godhu hundi, wanni hayaasi godhu, wanni gartee maqaa si godhu hundi qalbii kanarra jirti jechuudha. Qalbiin tun tolte, dalagaa amalli kee hundi ni tola jechuudha. Wanni namarraa eegamaa qalbii kana tolchu. Isiin tuni duubanti. Quraanaa fi hadiisaa fi zikrii Rabbiitiin akka biilleeti jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qalbiin namaa tun ni duubanti jedhe. Dhugaan akkuma zikriin achi fagaachaa deemtuun, rakkuma gartee Quraana Rabbii dhiiftuun ni duubanti jedhe. Qalbiin tee duubanuun faasiqummaa si daleessisuudha. Qalbiin tee duubanuun karaan taane si oofu. Qalbiin tee baduun Rabbi irraa achi si fageessu. Qalbiin tee duubanuun waan hin tarre biratti, waan sirraan fakkaanne keessatti si mul'achuu, ati mul'achuu. Namni qalbiin tolte ni galta. Kunoo qalbii toluu isaatu masgida kana si fide. Yoo qalbiin tee hin tolin, Rabbuma sanuu hin yaadattu. Akkasii Rabbi akkuma kana Rabbi sin haa dhiisu. Akkasitti qalbii teenya tana karaa isiin toltutti haatu karaa san haa yaanu. Dhaamsi guddoon reefu finne, wanni jechuu deemnu, baradhaa. Yoo baratte bicha akkaan amma jiru kana taata. Yoo kana daran baratte gaa silaa ni beekama, majlisa dhaabde. Yoo kana daran daramte, shee abalu jaamta. Akkasitti maqummaan kunuu kabajaa si godhe. Diin kana qabaachuun namaatu maqaa inni nama godhu ni beektan namoonni Islaamaa jechuudha. Akkasitti karaa diin kana haa deebinu dhaamsa keenya. Baada guyyaa 3 booda, Shawaala 3 6 kana dhugaa finnee booda, galmee warri galmaa'es qophaa'aa, kitaaba bitadha. Warri kitaaba hin qabnees kitaaba nama nuu bitu barbaannee akkasitti itti qophoofne nuti sheekootiin. Akkasitti namni qabus kitaaba keenya tokko nama gurgura dhabdeerra. Namni kitaaba guddaa seenees bakka dhaabbisan irraa ka'ee garuu sii mijjaa'u kitaaba guddaa bitadhu. Namni alii kun diinas qaayimii qabdu. Ani alii biraan eegale hin jenne, garuu ijoollee xiqqashoo takka keessaan taa'ee gara ijoollee lamaan dhudhuuftu san dhudhuufuu seenaa ijoollee takka keessaan taa'e. Ijoollee gabaabaa keessa taa'eetiin baradhe. Markaza Daaruu Arqam jedhanii achitti baradhe. Ganaa majlisaaf deeme jechuun insha Allah Rabbi akkasitti namni aliif hin beeknes waan takka hin qaanfatin. Obboleessa ta'e, obboleettii ta'e, hin qaanfatin naasii kee. Salaata hawwu diriirfattee salaatatti jirtu, Rabbuma keetu beeytee akkatatti jirtu, diin kanaa beeytee akka ittiin sirraa barbaadu eeggachaa jirtu. Diin Islaamaa kanaa argamoota itti haa kenninuu nu hundi. Akkas isiniin jechaa jirra. Akkasitti bifa kanaan itti qophaa'aa. Hin qaanfatin, hin qaanfatin. Qaanyiin kun ibiddas geessi, karaa ibiddas geessi. Walaalaan na gabbartoonni isin jaamu hin jirtu. Rabbiin akka nama akkas jiru miti. Ibsa jirtaa, mataa kee hin sussumin. Ibsa jirtaa, mataa kee hin sussumin. Waa tokko wanni guutuu wanni Rabbi irraa takka hin dhuftu hin jiru. Akkasitti du'aa fuutaa isaa beekumsaan beektee nama jiru taatee naguutu wanni sirraa eegama. Akkas ta'uun barbaachisa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وربنا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأمرنا قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا وعملوا الصالحات صلوا على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أقم الصلاة، إن الصلاة، أقم الصلاة.